No, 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 no. Silkii maali? Kam silkii? Silkii kam? Manaa fuudhee. Kami? Hoggaas maan gaafatti? Maan gaafatti hoggaas? Silaa miskiina ta'uu baadhee gana naan hin jaani. Ilmoo miskiinaa hattuudha, sharmuuxa, waan hunda ilmoo na miskiina. Haadha abbaa dhabuun kiyya akkana na godhe. Yaa waan addaa akkana gara akkamiti maaliif jirta waan akka keessa yoo dhiiste gaa gurbaa tokkotu obboleessa kiyya deema wajji deemaa diyaaspooraa addaa kana saahiban qabdu naam naan jiru jira akkam jette isaanii wal si barsiisaa mee akkam. Abshira Ayyuu teetuma waan irraa deemu wallaahi ammaan tana miidhi samaa sana hunda tuu bira deemuu deemtaati. Ee biran deemu deema mee wajji deemnaa yoo gaa harkaan deemu akka amala keessa yoo dhiifte gaate amala sakkoo qabdaa beektaa. Keeluu niin dhiisa amala sana hunda niin dhiisa dhugaa wallaahi uumama dhabaatu sana hunda na godhu jira ganaa ittiin deemu diyaasooraa kana harkana ittuma malee jiru. Akkas taanaa walitti si barsiisaa qophaa'ii. Bakka mee hiraata hojii nyaanna jaanii maal uffannee hojii deemna qophaa'ii gaa. Hayyee hayyee geella bakka. Galatoomii. Hayee rakkoon qabu qophaa'e akka amala keessanillee dhiisi. Galatoomi atillee. Amma akkamiin taame? Anaa taatu waan takka hin qabu. Isiin diyaaspooraa jetti. Aniifuu miskiinummaa fi haadha abbaa dhabuun kiyya alatti na baasee hattuu na godhe. Kanaaf amma maaliin godhuu qaba? Warri kumaan deema. Warri kumaa deemee isaanuu meeshaan isaanii karaa irra tetteessee miti. Wooma takka narra jalaa fuudhuu qaba laazima. Akkasii godhaa qaba. Kasi silkuma tana lafa keessee kaatee bula kanarra muraajachaa as ta'e. Ma silkuma laaqaa oolchisa lafa kaayee ma silkita. Biyyeen nu dachaasaa qofa. Lafa kaayee kaayee ayyee nurraa dachaasa akkanatti teessee nama eegi. Nu dachaasaa qofa qofa. Ayyee kaayee. Eenyu seenaa ulaan banaadha? Oo! Ijjiirtu. Seeni seeni ulaan banaadha. Salaamu alaikum. Alaikum salaam. Himaan ummaa. Nagaa fayyaadha. Fayyaadha. Nagaa muyyaa kotaa. Fayyaadha. Nagaa. Nagaa eessa kuttee isiin irra? Goduma baate amara siin kuttee mana gargaru. Isumaan laalu dhufee. Ayyee gaarii goote. Taateef irra hin deemareeti. Maaliif deemta? Isumaan laala jeen dhufee. Ayyee. Ni deemta. Yaaba salaata takka illee hin salaanne. Ee deemsi jaajaa takka cinaas fide hara isin kuttan agarre intala tanaas. Ayyaa. Deemnaa fide sumaan argadhaa intala tiyya takka. Hodha ayyee huma. Dhuftee si dhabde jeen ayyee. Ni deemta? Niin deemee hin dhufa. Ayyee. Dhuftee si dhabde jeen. Ayyee deem gaa'ee. Biyya silkiin biyya. Silkiini. As ka'ee beebar. Amma moo? Alla fuutee kutteen isaa harka yaa deem dhaqqabnee jala fiigi jala fiigi. Fiigi karaa isiin ta'e qabdu. Hiyyummaan tun jira namaa walti aduu irra kan jiru gasi gooti. Hiyyummaan tun jira namaa walti aduu irra kan jiru gasi gooti. Qajeelaan fuula namaa si dhaabdi qajeelaan fuula namaa si dhaabdi maqaan qabnu hunda si moggaafti. Yeroo sadoo dagni naan firoomse maaltu har'aatti isin hammeesse dhaba malee wahiinumaa balleesse awwaalamnaan namuu har'a na dheesse dhaba malee. Maalumaan balleesse har'a kanaa namuu har'a na dheesse. Inna dhagee har'aan hiyyeessa jaaladhullee jaalaltitoo jibbansa. Inna dhagee har'aan hiyyeessa jaaladhullee jaalaltitoo jibbansa. Yoon faarsi faaruuntoo arrabaa yoon faarsi faaruuntoo arrabaa kakadhullee dhugaan koo kijibaa. Ilmi namaa uumaa wayii tureessa har'a dhabdu boru hirkachuuf teessa. Ilmi namaa uumaa wayii tureessa har'a dhabdu boru hirkachuuf teessa. Na jibbee jedhee ati hiyyeessa na jibbee jedhee ati hiyyeessa. Silkii maali? Kam silkii? Silkii kam? Kami? Gurra maal an gaafatti? Maal an gaafatti noggaas? Hayi. Akkam jirta? Hin qophoofne? Sin eeguutu jira bara akkami hayi? Baga si tumte gaamala keessan hin dhiiftu jennaan dhiise naan jettee mallee ittuma deebiteemi. Haa gaatti tanan dhabdu bar duraanuun hin beeku. Dafii kottu mee amma hayyee wal mari'annaa. Way ajaa'ibuma immoo dhiisen jettu duuba. Hayyee dafumaa kottu mee. Tola ooluu walii gorsaa dhageessa nan dhageessu silaa bu'aan hiyyeessa. Tola ooluu walii gorsaa dhageessa nan dhageessu silaa bu'aan hiyyeessa. Hojii bulleessu. Mataa hunda na Ati qabdee maal isaan barreessite akkasii duuba? geelee isiin godhadhu sila akkas na godhu isii beekee. Duuba namni naguma fayyaa akkanuma namni tuqaa hayi geele. Tuba nan arkine yoon fi gisee nan fuudhu san na arkite waan kiyya naa kan jettee mana isaaniitiin jiraa miti na qabuun qabdu ummuma isii biraa hin Ati kee amala deemee keessan hin dhiifne amma dhugumaa. Dhiisi naan jenne yoomiin itti deebi'e. Duuba ani isii bira deemee huccuu maash taane jennaan hin qabu mina beekta. Huccuun isiraa furdee jeen dhaqee isii mana hin jiru. Ummaa isiitiin akkani jechuun hin ta'ume. Ka'eetiin hayyee ummaa dhuftee si dhabde jee hin jee biraa deeme. Hangasuma na jala fiigaa dhufteetuma karaa irratti nama hunda keessa qabdee mataa na tumte. Isin geeletii taate akkamitti akkas si gooti duuba? Dhiisi mee namuma irratti hin himadha. Amala keessan maan dhiisin? Dhiisi silaa miskiina ta'uu baadhee gana naan hin jaani. Duuba Ilmoo wanni miskiinaa isin dabartee hattuudha sharmuuxa waan hunda ilmoon miskiina. Waan hundi dabartee Haadha abbaa beektu dhabuun kiyya akkana na godhe. Tola ooluu walii gorsaa dhageessa nan dhageessu silaa bu'aan hiyyeessa. Tola ooluu walii gorsaa dhageessa nan dhageessu silaa bu'aan hiyyeessa. Hojii bullee surreessuma dhageessa hojii bullee surreessuma dhageessa dubbitti yaaburitti dhufuuf teessa. Ee qophaa'u jirraanii dhufnaa qoyee. Qophaa'iteemi dawalanii Dawalanii? Qophaa'itee ee wayii fudhannee dhufnanii. Haroon guddasi. Hello. Kun ammas na dhiiftee huttee faayinaan huccuu keessi fakkaatu deemee uffachuu fute moo wayi hattuu amma harka muran goonus sassaawee daa'imuma kiyya tokko fute. Futee? Jenne. Akka dheengaddaa sana hin godhin hagaa. Silkii sana akkasuma gootanii. Maa takka yaadin nurra dhiisi tana fa'a. Odiyoonii tun taate. Awoo waan nagayaatiin dhufte. Waa gooldi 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 qulqulluudha. Mallaqaa tanis ilaali. Maa takka yaadin ayi gooldi hangana naasirraa. Kadeen gaddaatis nambara bilbila ergee Ee sun waa xiqqoo barsan. Akkasuma hin godhin hayyee. Wayyaa nuuf fidde kaa. Amma Nyaanni horii. bakirra Addunyaa irraa. Addunyaan qilleensa jabaa nuuf fidde. Yanti kun assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Nagaa jirtu. Nagaa fayyaa. Fayyaa. Nagaa. Hai. Taa taa. Eessa baata? Asumaa dhufne seen hota. Hai. Bar waa dhageetiin. Akkasit dhufe. Miyyoo tana. Waan isin keessa jirtu hundaa'u dhagee. Niin beeka. Si galee miyyoo tana waan gartee isiin balleessite. Silkii isiin fuute hundaa'u anaa kafale. Waan isiin balleessite hundaa'u anaa kafale. Hanguma seente fuuta yoo baroon agarra oniin salaataa si jaajaa naaf dijeenis. San taanaan illee. Hanguma seente fuuta kuttee yoo agarra. Laal miyyoo tana rakkinaatii tokko harka isii lallaachisa malee jaalatteeti miti. Intala dubraati hanni akka intala dubraati irraa hin bareenne illee ni beekti wallaalteeti miti. Waan san taateef miyyoon ta'e ilmaan dhiiraatiin isii tumsiisu barbaadaa jirti. Waan isii barbaachisu rakkina isii sanillee gargaaree waan isiin isin jalaa fuute illee niin kafala. Waan taateef amma booda miyyoo teetillee itti himi akka dhiiraan isin barbaachisu. Intalli sun amma yoo dhiirti tumte harka dhiiraatirraa naftu. Harka nama waa taate waan taateef waan isiin balleessite hundaa'u naa kafala. Kan isan qofaa miti bakka biraatti illee bakka waa hedduu fuute san hundaa'u naa kafala. Waan san taateef amma booda miyyoon teetilleen akka dhiiraan isin barbaanne lubbuun namaa yoo inni fi isin bira waa taate silkii xiqqoodha jettanii gaarii miti. Isillee niin gorsa akka waan kana dhaabdu akka waan kana dhiiftu. Isuma gorsinoo. Ganaa ittiin deebitu. Anaatiitu danda'a waan isii naa isii gargaara namuma isii gargaaruu fi namuma bira dhaabbatu dhabdee rakkatteetu malee namni jaalatee akkana karaa hannaa gadi hin ba'u waan taateef. Takkasiiti ayyee nagaan tura deemu jira. Ayyee galatoomaa gaa. Tola ooluu walii gorsa.